Jirtu? Jirtu? Waa isin gaafadha mee. Millikii beektu? Millikii miti bineensa. Millikii miti bineensa. Maal godha? Akka armaaf armaaf nyaata kukkuta. Nyaata kukkuta. Ammallee boolla keessa baay'ee nyaata. Ammallee boolla keessa beenu nyaataa jira? Ajab! Namni Oromoo fachisiisee. Goomana xaaxee. Goomana xaaxee. Goobana daaceeti? Tole, mee seenaa tokko tokko irraa isin gaafadha. Taaddasaa Birruu maal jedhame? Taaddasaa Birruu Oromoo abartu namni biraatti immoo kan fiffannatu. Waaqa guutuu. Waaqa guutuu garbummaan tama yoo dhadhabe ilmoon guddisa. Nafxanyaa itti muraasaasiin ta'u. Nafxanyaa itti muraasaasiin ta'u. Nafxanyaa dimokiraasiin hin ta'e eenyu jedha? Darabba gadaa. Ambassa. Tokko immoo akkana jedhe eenyuun. Jeedala ta'e waggaa 100 jiraachuurra leenca ta'e aadee du'u wayya jedhe eenyuun. Isheen bunee. Yes. Ammallee nama biraa. Nama biraa. Gara feetan nu fida. Gara nu deebit. Gara feetan nu fida. Xalayaa kukkutee yaada. Ayii Hussein eenyu Abdullahi Ganamoo. Abdullahi Ganamoo. Usmaalee jenneen kan. Abdullahi Ganamoo. Abdullahi Ganamoo. Oromoo jennee waanee Usmaalee jenneen kan. Maal godharree? Boolla takkatti awwaalan. Boolla takkatti eenyu awwaale? Usmaaleedhaan. Ammallee boolla keessa. Ammallee waa isin gaafadha. Diina tuqanii dhiisuun ofitti goobsuudha kan jedhe eenyu? Angaatuu caalaa. Angaatuu caalaa. Diina tuqanii dhiisuun ofitti goobsuudha kan jedhe eenyu? Angaatuu caalaa. Tole namni Oromoo ta'ee afaan hin beekne abbaa kiyyaa dubbisu kan jedhe eenyu? Toltuu Tufaa. Toltuu Tufaa. Ammallee yoo ati gadi hin ejjatin namatu sirra ejjata kan jedhe eenyu? Toltuu Tufaa. Toltuu Tufaa. Tole ammallee gaaf tokko saamamuu, ajjeefamuu, reebamuu walirratti hin dhiisinaa kan jedhe eenyu? Baqqalaa Garbaa. Baqqalaa Garbaa. Eenyunni? Baqqalaa Garbaa. Dimokiraasiin Itoophiyaa tarkaanfiin tokko afoo lama gara duubaa kan jedhe hoo? Dr. Mararaa. Dr. Mararaa. Eenyu jedhe? Dr. Mararaa. Tole. Dhagaa diinni nutti darbe walitti qabnee OMN ni ijaarre kan jedhe eenyuun? Jawar Mohammad. Jawar Mohammad. Namni qaana'e nama galaafata kan jedhe eenyu? Jawar Mohammad. Jawar Mohammad. Baay'ee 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 galatooma. Aduu namni Oromoo namni Oromoon gabroomte jedhee yaadu nama aduu baatee dhiyuuf deemtu dhoogu jechuudha. Galatooma galatooma. Bariisaa Daqquu. Galatooma. Lammaa Magarsaa beektani? Lammaa Magarsaa goota Oromoo baqa. Goota Oromoo baqa. Goota Oromoo? Goota Oromoo baqa. Maal jettu irra isaan? Lammaa Magarsaa nuu bilbili. Nuu Nuu bilbili. Nuu bilbili jettuuni? Galatooma.